Ilmoon qaba jechuun mataan qaccabee akkasitti deema. Ee ilmoo qabattee dalagatee deema. Bismillah kongo. Dhooteen tulbuusin kongo. Yaa Itoophiyaa hongo. Falfaltana lakkuu isaan kootu dhuma ishii taa'e naan jedhan didee deeme beeka. Ni ammaan tana maal. Ayyo nu fumbisanii nu fumbisanii. Nyaata dhumeessa. Ee wallahi nyaanni hafee jira nyaadha. Ee hafe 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 nyaanni nyaadha nyaadha. Uummata bololaa wallee nu abaara keessaa dhufanii sana. Nyaata salaama dhuftan nyaata salaama dhuftan. Ishiishe. Halkan gaarii gaa. An sigaalii fi nambifadheetiin jira jeeni walumaa kamis warri sigaalii hin beekne sigaalii fi nambifadheetiin jira jeeni. Ammaan tana hambaa nyaadha. Maal silaa? Gutu Channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Mee khayraatu nuti khayyaa har'a tana maa keessa jiru laal. Qaamni kun guutuun kiyyaa miti. Isaan dhufte isaa tana dhuftee khayraa tana gaafattuuf. Isaan dhufe wayi bakka dalagaa jiran dhufe. Dalagaa akkana boonanii boonanii bakka dalagaa ni dhufan. Duuba wasakaana xuraawanii dhaqanii. Egaa wasakaawanii xuraawanii jechuun dalagaa tana isa eenyu bakkana boonte silaa eenyu bakkana boonte anaaf immoo mana keessa nu dhiifte. Maali sagaraa keessa dalaga moo hammaama keessa dalaga? Maaliif sagaraa keessa dalagte? Dalagaa akkana dalagani? Qumaamaa keessa dalaga? Amma hadiraa dhiisiti. Hadiraa waan jaanin fedhu raba. Ciisuun barbaada sigaree. Hiraatu nuuf itti keetti. Nyaanneeti fira. Hayyee hayyee kan nama amma tanaafuu akkatti mooli meeqa fi uummata kana keessatti egaa. Likkin akkan kaasa akkan nama mucoon tun hawaa taatu immoo shakkii fakkaatu. Qabni irra. Baba. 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 Bon kai. Hiraata nuuf itti nyaanna. Hin taane. Haati darbamtu hiraata fiddu. Hin taane. Waa micoon diya boo jirti falfalaan eessa micoo diya kaayee garaa eessi. Wai, ati miccoo maa akka qananiisita? Mucayyoon qananiisite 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 ilmoon ni badii barkatti. Isuma maal natti dubbatame afaan natti dubbatu qabu nyaadha amma tana. Kun maal efaan? Af kun maal efaan? Kanas dubbatu jiru. Kana hojii nyaadhu baatee jiru jammaa dubbatu. Akkatti hin qananiisin ilmoo lafa kaayee giseedhaa fi waa dileetuu fi gisee hunda lafa kaayee lafa teessu haa boochullee. Si galtee? Usii nyaadhu amma tana. Useen nyaadhu haasawati nyaadhu yoo barbaadeesi. Ilmoo lafa kaayiti. Akkasitti waan dileetu dileetu akkatti harkarra baattee teessanii qananii keessa mucayyoon baddee bara. Laa ammaan tana dubbadhe. Amaan taatu waliin fufuudhin gaara fufuutee. Anaa ta'anii miti atu guyyaa deddeemaa oltu hin dadhabne. Lafa na kaaya lafa na kaaya jettu mucayyoon ni baddi akkatti ilmoon akkana godhin. Lafa kaayee ilaaluu ammaan tana mee. Nyaadhu mana nyaanna. Nyaadhu adumaa kutuure gubbaa meetii dhuftee isaa tana hiraate nyaata. Wallahi hiraata kanaa osoo beekan maal siqqanne. Eessaa dhufte isaa tana? Bakka dalagaati akka oromoo Neena dhahii. Oota ishiin dammoo. Lakkoofalta. Nammoo. Haasawitee warraan ta'a sitti nama. Inumaatu deddeemtee jimaa qabattee wanti qabattee akka dardaratti abbaan ilmaa abbaan ilmoodha akkanatti hima. Sila sila dubra sila dullacha moo. Bara deeman tana abbaa ilmooti zaa dalaga akkanatti gubbatanii dalagatanii ilmoo ofiitti Ayyee. abbaasaa fi aannan yaadin jirta malee. Akka akkasii jeetiin mataan qaccabee ilmoon qaba jeetiin mataan qaccabee akkasitti deema. Ee ilmoo qabattee dalagatee Ta'uu sobaata. Wayii sitti namni wallahi. Lakkoofalta samuun. Ishiishe. Amma nyaadhu mee nyaadhu mee ammaan tana nyaadhu deemee mana kana hawwaasa. Amma nyaadhu moo nyaattu nyaattu moo nyaattu moo. Hayya ammaan tana afaan hin bananii nyaadhu. Akka inni bishaan illee. Eh, Eenyu? ana Hassani bar. Ah, seenaa. Seenaa seenaa. Akkami? Nagayaa Nagayaami? Nagayaadha. Nagaya. Jirta? Jirra wallahi. Hayyi ni baddan kaawwa. Abuunuma jirra kun wallahi. Maal immoo? Walumaan arguu dhabne malee. Akkam jirtu? Fayyaa? Waash. Fayyumaa jirta? Akkam nagayaa. Nagaa. Fayyaa. Gattaa khayraati Nagaa. Nutumaa hiraati nagaa dhuftanii bira. Raata. Eh. Khayraati. Jirtanidha. Eh gattaa hotta nyaata. Nyaadha nyaadha ni dhufa. Dumaash gataa kan nyaanna. Ni dhufa nyaadha ni jira waan nyaanni. Ayyaa. Nyaadha ni nyaannati. Bismillah kongo. Dhooteen tulbuusin kongo. Yaa Itoophiyaa hongo. Akkana jijjiiramte beekta. Kanaan dhufe barree. Nyaata fixanii jiran manni fixan. Nyaata fixan nyaata fixan. Falfaltana lakkuu isaan kootu dhuma ishii taa'e naan jedhan didee deeme beeka. Mi'a ammaan tana maaluma nyaanna fiixaan kun uummanni sigaarii illee hin beekan. Feemne ka'u. Faatuma. Kaawwa sun kutu yaa bu'a. Nyaadha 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 nyaadha. Dhiira bara. Nyaadha nyaadha. Saanaan duwwaa. Bishaan bitu kaa. Hayyee hayyee fidee fidee. Fidee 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 fidee. Nyaadha isin dhufee jita nyaadha. Ayyee. Dimashi, tattaaya kun nyaadhu waa nyaata. Achitti hambifadhe nyaadha isin isin jita gubbattee. Nyaattu ure. Laa nyaadha nyaadha. Isiin mana keetti hambifatte. Akkasii. Kushiinaa keetti hambifatte beektaa? Eeba dhalaan tun. Digattu. Hin dagattu bar. Dhalaan hin dagattu. Mi'a ammaan tana akkamittiin akkamittiin irraa hambise dhumma tokko. Ayyo nuuf hambisanii nuuf hambisanii. خلاص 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 nuuf hambisanii uummanni guddaan sigaarii illee hin beeku. Nyaanni hin hafne. Nyaadha nyaadha. Micoota akkana malee nu suneefin akkana jaabar micoon xiyyoon akkas susubi malee akkana wanjeen malee nu susu nyaadha kaasi nyaannee basiniifin itti jira. Nyaataa dhumeessa. Wallahi nyaanni hafee jira nyaadha. Hafe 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 nyaanni nyaadha nyaadha. Maalitti hin beekan? Akkasii. Nuti nugiya nugiya. Nugiya jira baratu. Ee nugiya nugiya. Nyaadha haa nyaadha. Lakki lakki nugiya alhamdulillahi. Nyaadha haa hojii achitti achi barra. Kun olaal uummata uummata khaf gootee yaade kota nyaadha jiini ammaan tana saana saana duwwaayame akkamiin. Keessatti hima bara sigaara hin beektani. Uummata bololaa waliin waa baara keessaa dhufanii jira. Alhamdulillah goofne. Aboo rabbis naa ta'u. Amiin amiin. Ee qoofa malee rakkoon rakkin boo. Amiin amiin wallahi. Ati fi haati warra keetutu gammachuun Saana dura arraabanii arraabanii. Akkasii haa. Intee isin tuba. Kalaas boo ni deebina guyyaa biraa deebina. Ayyee ayyee hambatina. Ni deebina ayyee ni geetti. Taate. Taa'aa nageen naa tura. Ayyee ayyee nagaa. Abshir abshir. Nyaata salaama dhuftan malee salaama dhuftan. Ishiishe. Halkan gaarii gaa. Abshir abshir ayyee ayyee bula. Taate. Ah. Hafe moo ha ha. Hafe moo hafe moo nafne hafe moo nafne dhiira nyaanni. An sigaalii sigaalii fi nambifadheetiin jira jeeni warumaa kamis warri sigaalii hin beekne sigaalii fi nambifadheetiin jira jeeni. Xiqqishoollee namaa keessatti nambisanii uummanni. Mee dhaqeetti dhaqee ilaalamee. Laata hambisa moo nambife uummanni bololaan kun. Kutanis laa isaanii. Saanaan nama bakka tokko bakka. Laata ammaan tana hambaa nyaadhaa. Mee ammaan tana hambaa nyaadheetiin bula uummanni sigaalii hin beekan waan takka illee. Gisee isaa itti lafa dhaqansanii didee maal silaan Kanaan nyaadha ammaan tana maali? Uummata bololaa akkamitti dhufe tana mana kan uummata waan takka sigaarii illee hin beekne. Namni sigaar beeka innaan isaan akkanuma dhufanii isaanaa nama arraabanii deemu. Suna ayyuu nyaannaa suna suna suna. Atillee abbaan kee falfalaan kun kaan si bitin kee kute. Mee anillee ammaan tana buutanaa nyaadha. Mee immoo duba kun fixanii maal mana godhe mee hanqa kana nyaadheetiin bula. Sigaa kun nu miidhee bara ammaan tana mee ammaan tana hanqa kun maal naa godhe mee. Sila nyaata nyaata reefuun tana hojii nyaadde ammaan tana wayii akkana tattaa'anii. Abbaa isaaniitiin nyaata. Uummata yoo hangana gisee nyaataa namarraa hulaa bani. Naa garaa. An takka irraan banu kana hokkuu nyaanni. Dhageessee ummaa jedhan takka irraan banu sinee nyaanna tamaam. An takka irraan banu maal. Nyaannee achitti booda afaan keenya nyaaqannee irraa bannee isaan nyaatumaaf dhufan malee guyyuu nyaatuma mana kana dhufan malee waan salaamu kun maal abbaa isaanii nam takka irraan bannu. Nyaatanii dhuma gurbaa salaamanii kutanii walumanii falfalaan kun kunis taatu akka isaaniiti asii deddeema bakka inni oolu hin beeku. Asumaa ganda keessa sooraa akka waan dardaraa tokkotti ka'ee akkana jimaa qabatee inumaatu uffata akka ajaa'ibaa kana takka anaaf akka ittiin kaayyenne. Aanaa dhufu inni ammaan tana waa'uma lama wajji jiraanna gana naaf innis waan takka waliin nu rafne. Namni nyaanni akka kun maal naa godhe. Kalaas kalaas mucaan jeetaatu jala jirtu waan takka waan hin godhuuf hin qabu. Ahiyyaa falfalaa. Kalaas. Wayii waa qoonqoon na jettee osoo sigaal godhu. Isaanuu sigaal hin godhan yaanoo maaltu sigaal godhe naan jenne kalaas kalaas. Kalaas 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 kalaas. Nemma ni nyaadha maal immoo tana. Kalaas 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 maal Mee isaanuu sigaal hin godhan yaanoo maaltu sigaal godhe naan jedhu uummata hanfarii lafa ni hongaa nama takka irra silaa manaa biyyaa takhii bichaa taate qufne.